wanti sodaatamiin ollee wanti sodaatamii kaaknu akkuma argitan kana Sa'iid Amiiriin waraanee jira jechuudha. Amiir waraanuuf halbee dhofkatee isa eeggatee ture jechuudha. Garuu dhugaan irra nama oolchiti gisee tokko waan ta'eef kan waraanuuf qophaa'ee waraaname jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa. Nageenyi faraarra waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota koo akkam jirtu? Nagaa keessanii jira. Nagaa koodha galata waaqayyo. Dhugaa dubbachuu fi kun hunduu balleessaa eenyuti? Kun hunduu balleessaa Sumayyaati jechuudha. Sumayyaa fi Amiiri jechuudha. Kan balleessaa kana hundaa qabu immoo kan hundaa immoo kan itti gaafatamu Sumayyaadha jechuudha. Maaliif abbaa ijoollee ishee abbaa manaa ishee akkuma fe'isaa ta'u inni ishii barbaadu dhiiseetii mootii inni ishii osoo barbaadin hafeetii mootii jechuudha. Akkuma hunduu beeku akkuma biyyi beekuyyuu waggaa tokko guutuu dhugaa dubbachuuf kara ishiin deemte jedhanitti deemaa ishee barbaada bahee jechuudha. Waggaa tokko guutuu deemee boodatti dhiisee jechuudha. Inni dhiifnan immoo ishiin shafanattee mana dhaqxii maal jettii hawwii fi eenyu micayyoonni fuudhesan jechuudha. Ka imaanee isaan shafanattee dhaqxee haasofsiistii osuma akkana jettummoo waggaa tokko lakkoofsisan waggaa lama lakkoofsisanii jechuudha. Osuma kadhatu osuma daa'ima jalaa dhoksitu osuma maal jettu har'a eegani malee inni ishii barbaadu dhiiseetii muti. Ishiitu isa jalaa dheesse isa jalaa dhokachaa ture jechuudha. Dhokattus immoo hagaarraa inni fuudhullee ishiin illee maaliin jenne jechuudha. Yaa'u dubartiin takka yoo erga maal jedhama samaanaa yookiin immoo qubeellaa walitti kaayatan waraqataa san yoo firmaasa walirraa tarsaasan malee heerumuu hin dandeessu jechuudha. Kanaaf isheen illee hagaarraa heeruma hin dhaqne daa'ima ofii guddifachaa jirti. Isheenis kan itti deebi'uu jibbite immoo dubartootuma inni fuudhe isa wajjin hin muggutu jetteeti jechuudha. Amma immoo sababa Amiir immoo sababa ashuffeedha argite sanii fi ofitti qabdee yeroo tokko gara laafinnisii gara malee nama geessaa jechuudha. Kanaaf isheenis kana yaaddee miti garuu akkam ta'e wanti hunduu walta gaxaaxame walitti dhufee jechuudha. Kanaaf Amiir immoo seeneen ba'u jedhee jechuudha. Gaamma keessa darbee qubeellaa sii godha jedheefi jechuudha. Qubeellaa sii godha jennaanifi isheen illee deebistee fi kanumaan odoo jiran immoo Sa'iid akkamittiin ononanii ishee barbaadu dhiisee miti osoo nani jiru akkamittiin inni qubeellaa godhaa fi inni itti galee asitti wajjin taa'a jedhee kanaafidha jechuudha. Aarii keessa galee mana ishee barraan duraanuu manatti galtu dhabee jechuudha. Barbaadaa ture isheen dhokachaa turte amma ifa ba'uu qabde malee jechuudha. Egaa nama si tuqu jedhee ulee qabatee albee qabatee akkasittiin Amiir dhaadachaa ture jechuudha. Itti dhaadatee viidiyoo tokko gadhiisan jechuudha. Ablee wayii fudhatee akka deemuufis akkas jedhee jechuudha. Kanaaf Sumayyaan illee lakkii hin jenne yeroo san jechuudha. Lakkii abbaa ijoollee kootiiti akkamiituun barbaadu jettee afaan jala bahuu dhiistee wajjin miidhuuf jajjabeessite jechuudha. Siriidha. Yeroo san jajjabeessite wajjin eenyu jette amma kan inni viidiyoo san argina maal godhee kobaasaa dhaqee jechuudha. Kobaasaa dhaqee Sumayyaan dhiifama gaafadhaa. Dhiifama naa gootu haadha ijoollee kootiiti jedhee dhiifama gaafachuuf dhaqe. Garuu inni waanuma inni fidu jedhee ilaaluuf dhaqe jechuudha. Maaliif albee inni qabatee viidiyoo hojjete san waan argeef jechuudha. Inni immoo albee sana akkuma kaawwatetti taa'anii jiran jechuudha. Inni dhaqee ol seennan arrabaan qaban hundi isaaniitu arrabumaan qabanii. Egaa kaadhuma irratti dhiifama isaati fudhachuu dinnaanii inni gaddeebi'ee deemuu jinnaan qabanii jechuudha. Tuqnaan itti garagalee Amiir achuma garagalee albee shunkurtii hin muranaa albuma dhoffate san fudhatee akkana yoo garagalu inni harkatti qabee maal jedhame tokko
Indaaqqoonii qottee haablee ishiidhaan qalan baastee jedhu. Kanaaf Amirillee maal ta'e haableen inni Sa'iidii qopheesse isumaa taate deebitee isumaa waraantee jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf wanta kana baay'ee wanta gadheedha jechuudha. Kanaaf warri yaada barreessan immoo jara hundaa jajjabeessu osoo hin taane jarri hunduu akka sirrii hin taane barreessitu isinirraa eegama jechuun barbaada. Innaa akkasittiin namni tokkichi nama kana hunda mo'atee yoo keessaa bahu dhugaa dubbachuuf baay'ee nama dinqisiisa jechuudha. Egaa biyyaa fi niitiidhaan hin boonan immoo maal jedhan akkasi garuu. Kanaaf Sa'iidillee niitii isaatiin haadha ijoollee isaatiin namni kamiyyuu akka ishee bira gahu hin barbaadu. Haga ijoollee natti agarsiistee samaana keenya walirraa tarsaasnutti dhiirri si biraa akka gahu hin fedhu jedhee akeekkachiisee jechuudha. Kanaaf kaateenya maal taatee fi maaliif akkas jedhee Amir waan hin taane dubbatee booda waraanu dhuguma Sa'iidiin waraanee dhuguma Sumayyaa wajjiniin taa'uu fi dhugaa dubbachuuf jechuudha. Dhugaa baay'ee wanta nama gaddisiisudha. Namni tokko yeroo tokko akkatti yaadu hin beeknu. Dhugaa dubbachuuf hundi isaaniitu sirrii miti jechuudha. Hundi isaaniitu yaadni isaanii sirrii miti. Egaa akkasittiin inni itti diree biraa deeme gaadhuma isaanii kan waliin ilaallu ta'a. Qabaa akka hin baane akka warra hin baane jechaa jiru. Warri wajjiniin eenyu jechaa tures mataa qabate isuma lafatti gad ilaalanii jechaa turan jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko nama jibbisiisa wanta akkana baay'ee nama jibbisiisa dhugaa dubbachuuf. Kanumarraa Sumayyaan ittiin araaramtee dubartoonni inni fuudhes achumatti haa jiraachisu achumatti haa jiraatanii iseenillee ko'umatti bakkuma jiraatutti jiraattee akkasittiin osoo walii galanii ijoollee isaanii guddisanii gaarii ture. Garuu reefu daandii hin taane deemaa jiranii reefu karaa badde Sumayyaan jechuudha. Amma dhugaa dubbachuuf reefu karaa gadhiiste waan hin taane hojjechaa jirti jechuudha. Kan har'a osoo wal ajjeesanii yoo osoo bakka du'u waraanee ammas maaltu beeka kara duubaa waraanee bakka waraaname maaltu beeka hin miidhama sila. Kanaaf isas immoo amma akka mana hidhaatti galu taasiste jechuudha. Kalaala balaan dubartiif balaan ijoolleen ka'e dhugaa dafee hin qorru dubbiin dubartii keessattuu. Egaa Amiris ammaan booda daandii sirrii akka hin deemne of hubatee Sumayyaa karaa nagaatiin akka gargar ba'an akka karaa haadha isaatti deebi'u abdii qabna jechuudha. Maaliif illikiitti ta'ee jechuudha. Sa'iidoonis illikiitti ta'ee jira. Itti dhaadata waan ta'eef hin dhiisu. Kanaaf hammaan booda akka likkii ofii argee irraa deebi'u akka dhugaa baay'ee nama jibbisiisa dhugaa dubbachuuf. Ani wanta jibbu keessa wanta akkanaati jechuudha dhugaa dubbachuuf. Wal waraanuu irraa ulee wal rukutuu wayya dhugaa dubbachuuf. Yookaan immoo harkumaa wal qabanii harkumaa wal rukutuu wayya. Wanti akkanatti wal eenyu jedhan kun baay'ee nama jibbisiisa dhugaa baay'ee tokko jechuudha. Kana hundaa kan fide immoo Amirii jechuudha. Eegtanii albee baatee kaachuu kan fide isa jechuudha. Malee Sa'iid karuma nagaatiin hiikna jechuudha dhufe malee lolaafii miti. Keessas immoo hablee qabatee akkasittiin dhaadatee viidiyoo gadhiisa waan ta'eef mee waanuma isaa ilaaluuf dhaqee jechuudha. Isaan baay'atanii ta'e gubar inni garuu qofaasaa dhaqa dhugaa hin beeku. Sumayyaan amma yoo maal jetti maal murteessiti inde balaashiitiin dheengadda mucaasuun miidhamee jira. Har'a immoo isa diruuf jedhee ofiifuu garagalee kan dirame maal jedhama kun maal agarsiisa? Kana hundaa balleessaan kan eenyuti?
kan Amiiriif kan Sumayyaati jechuudha. Balleessan kun hunduu kan isaaniiti. Egaa waaqayyo nagaa haa buusu. Nisiifin jedhaa kabajamtoota furditoota koo waaqayyo nagaa haa buusu. Like godha.